Akkam jirtu daawwattoota keenyaa, ani Taajuddiin Abdooti. Har'a waan tokko isinitti himuudhaaf hin dhufu jechuudha. Namoonni baay'een waan baay'ee hin dandeenyu, amala koo jijjiiruu waan hin danda'u, kuni uumaa kooti kan jedhantu jiru jechuudha. Tabba deemuu hin danda'u, gaara ba'uu hin danda'u, hin danda'u dhumarratti namoota hidhamantu jira. Haa ta'u malee garuu har'a immoo waan danda'an hin danda'a yoo jette waan tokko akka ta'e dandeessu siif ibsuumaaf hin dhufe jechuudha. Obboleesso, wanti ati jijjiiruu hin dandeenye yoo jiraate bifa kee kana jijjiiruu hin dandeessu, inni iyyuu yeroo har'aa jijjiiramaa jechuu teekinooloojiidha. Dhaabbii kee kana, hojjaa kee kana jijjiirachuu hin dandeessu. Haa ta'u malee garuu wantoota biraa hedduun jijjiiramuu danda'a jechuudha. Waan nama ajaa'ibuu namni amala isaa jijjiirachuu dhiisitii sammuu namaa yoo jijjiiruu ni danda'ama jechuudha. Yeroo har'aa bifa garaa garaatiin sammuun namaa illee yeroo jijjiiramaa argina. An fakkeenya tokko qofan siif dubbadha. Daldala tokkotu ture. Daldala tokkoo fi hiriyoota isaa nama afurtu wajjin turan. Isaa wajjin shanaffaadha jechuudha. Daldalaan tokkoon sun egaa hiriyoota isaa sana wajjiniin dorgommii wayii keessa galan dorgommii akkamii dorgommii hin taane keessa galanii turan. Sababa dorgommii hin taane keessa galaniif jecha daldalaan kun jechuudha namoota suuqii nagadanudha. Isaan kun walirratti xiyyeeffatanii yeroo hunda dorgommii hin taane waliin dorgomu jechuudha. Sana booda daldaltoonni arfan sun namticha isa kana maraachuu barbaadan. Namticha kana sammuu isaa jijjiiruu barbaadan. Akkamittiin akka sammuu isaa irratti hojjetanii sammuu isaa jijjiiran irratti walii galan. Sana booda namtichi daldalaan inni tokkichaa kun guyyaa tokko jechuudha. Amaamaa adii tokko uffatee mana isaatii ba'a. Gara hojii deemuudhaaf jechuudha. Yeroo kana daldalaan tokko itti dhufee jechuudha. Erga nagaa gaafatee booda aboo akkam bareeda imaamaan kee keelloon kun jedhanii jiru. Lakkiin naan taate imaamaan kiyya adiidha jedhan jechuudha namtichi sun. Lakki boo imaamaan kee keelloodhuma garuu immoo sirraa bareeda jedhan. Namtichi kun nagaa miti jedhee imaamaa isaa ilaala dhiisee bira darbii deemu jechuudha. Osuma deemu immoo ammas daldala isa lammaffaatiin walitti dhufan. Daldala lammaffaa kanaan gaafa walitti dhufan daldala lammaffaa salaamataa jedhanii akkamitti jirtaa boo nagumaa erga jedhanii booddee. Har'a baay'ee haalli uffata keetii haala itti uffattee jirtu har'a baay'ee bareedaa. Keessattuu jedhani imaamaan kee cuquliisni kun baay'ee bareeda. Namtichi dallanii abboo deeminarraa imaamaan kiyya cuquliisa miti imaamaan kiyya adiidha deeminarraa jedhan jechuudha. Sana booda imaamaan keellee cuquliisa maagaa rakkoon qabu dhiisi jedhani. Ammas utuma deemugaa deemee suuqii isaas ga'ee. Fuuqii banee taa'ee imaamaa isaa kana ilaala. Adii ta'uu fi adii ta'uu dhabuu isaa mirkaneeffachuudhaaf ammas isuma ilaaluu ammallee daldalaan tokko itti dhufe. Assalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkamati jirtaa nagumaa? Maali boo arrammoo uffannaan kee kun? Haalli uffannaa keetii kun har'a baay'ee bareedee jira. Maashaa Allah. Keessattuu bar imaamaan kan kee. Diimaan kun jedhee baay'ee bareedani. Namtichi abboo maal taate imaamaan kiyya diimaa miti imaamaan kiyya adiidha ati boo maal taate namicha nagaa miti jedhe imaamaa isaas ilaalee akkas godhe imaamaa isaa ilaale. Imaamaan kiyya diimaadha maaf diimaadha jette adiidha jedheen inni imaamaan kiyya diimaadha garuu immoo jedheen. Uumaan rakkatiin imaamaan kiyya kun bareedaadha baay'ee bareeda waan ta'eef uumaan rakkatiin jedheen bira darbee deema jechuudha. Amma gaa namtichi taa'ee ilaaluu jalqabe anatu ija koo amanuu dadhabe moo imaamaa kanatu dhuguma diimaadha moo cuquliisa diimaa keelloo naan jedhu maal ta'e jedhee namtichi ofiin haasa'uu jalqabe jechuudha. Ilaale lakki dhuguma imaamaan kun diimaadha bakka imaamaan kun tarii dhuguma keelloodha jechuu jalqabe jechuudha. Osuma inni kanaan jiru namtichi daldalaan inni afuraffaa immoo itti dhufee maal jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalaam wa rahmatullah. Abboo maashaa Allah. Haalli uffata keetii irraa baay'ee bareedee jira. Baay'ee tokko sitti tolee jira. Har'a maashaa Allah rabbi sirraa jira. Sitti tole jedhe. Keessattuu imaamaa kee cuquliisa kana eessaa argatte? Imaamaa akkas bareedu, imaamaa cuquliisna akkas bareedu kana jenna. Abboo maal taate imaamaan kee cuquliisa miti jedhe. Jedhala namtichi iyyuu jalqabe jechuudha.
imaman kiyya cuquliisa imaman kiyya diimaa imaman kiyya keelloodha jedhe ala namtichi hiyyuu jalqabe jechuudha. Osuma jedhu ofiisaatiin kolfuu jalqabe ala namtichi sun. Ofiin kolfuu jalqabee ittuma kolfuu sammuu namticha sanaa hin gadhiise jechuudha. Sammuun namticha sanaa maal ta'e gadhiise sana booda karaa irratti ba'e ijoolleedhaan dhakaa walitti darbachuu jalqabe jechuudha. Argitanii akkatti namni sammuu namaallee jijjiiru. Amala kee dhiisi sammuun namaallee ni jijjiirama jechuudha. Sammuun namaallee jijjiiramuu danda'a. Kanaafiyyuu amala kan kee atis amalli kan kee illee kana caala salphaadha amala namaa jijjiiruun. Amala namaa jijjiiruun immoo atis amala kee jijjiirrachuun salphaadha jechuudha. Garuu immoo amala nama tokkoo jijjiiruudhaaf haala nuti ittiin annee namticha sana dubbisnu haala nuti ittiin annee namticha sana haasofsiisnu murteessaadha jechuudha. Haala nam tokko bareechuufis tolchuufis haalli nuti ittiin deemne namticha sana haasofsiisnutu murteessaadha. Dhageessani sinii galee guyyaa tokko Abdullaan jechuudha salaata salaatuudhaaf deemaa ture. Amma inni guyyaa sana salaanni zuurii salaata zuurii salaatuudhaaf jecha iqaamaan jedhamara waan ta'eef fiigu osoo fiiguu dalga masjiidaa sanarratti maal argaa namtichi tokko tamirii irraa hojii tamirii muraa jira tamirii irratti arge. Abdullaan keessa isaatiin aaree eenyu obbo namtichi kun namtichi salaataaf dhimma hin qabne kun namtichi azaaniidhaaf deebiin kenne namtichi iqaamaan jedhamuudhaaf illee iqaamaan jedhamuillee isin cinqina kun nama akkamiitiif booyyadhe keessusaatti aaree namticha waame. Abbo kottuu buyidhaqii salaati jedhan jechuudha. Namtichi maal jedhe hayyee jedhan jechuudha. Ammas Abdullaan itti deebise kottuu dhaqee buyii salaati harricha wayii jedhe harricha wayii gaafanni jedhu. Abdullaan namtichi sun maal jedhamu qoye harricha naan jette harree ta'u dhiisuu sun agarsiisa jedhee tamirii achirraa tamirii cabsatee jechuudha. Abdullaan reebuudhaa gaafanni gadi itti bu'u Abdullaan mataa isaatti fuula isaatti akkas imaamaa xaxatee fiigee namoota gurguddaa keessa hirkaa bari namoota baay'ee keessa hirkaa badee jira. Amma sana booddeegaa namtichi Abdullaa sanas dhabee achii bahee dhaqee manuma isaatti salaatee jechuudha zuurii ammas hojii isaatti deebi'e. Abdullaan amma sa'aatii asirii yeroo dhufu namtichi tamiriirra jira. Amma haala jijjiirrate haala ittiin itti dhiyaatu jijjiirrate maal jireen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu obboleessa kiyya akkam nagumaa jirtaa jedhan jechuudha. Namtichis wa alaikum assalaamu warahmatullahi wabarakaatu nagaa kooti akkam jedhan jechuudha. Maasha Allah akkam barana oduu mee oduu gaarii naaf himi oomishni timiraa barana akkamii jedhan. Jannaan oomishni timiraa bareedu alhamdulillahi gaariidha jedhan jechuudha. Abdullahi yeroo kana. Maasha Allah rabbi umrii keellee haa dheeressu jiruu keellee jiruu barakaa rabbisiif haa taasisu wanta abde kana laffaati kee kanallee rabbisiin hongeessinii rizqii barakaallee rabbisiif haa kennu jedheen jechuudha. Namtichi aamiin aamiin jedhee du'aa aayidiin gatee isaaf kadhatame kanatti gammadee aamiin jedhee jechuudha. Sana boodagaa sariyata hojiidhaan shaagalamtee jiraachuudhaa kan ka'e azaan hin dhageenye fakkaata azaanni jedhamee jira qaamanis bo'uudhaa fi. Kottugaa deemtee salaattee nageenya fakkaatta deemtee buyitee salaattee aara galfattee hojii keetti deebi'u si wayyaa jedhe jechuudha. Amma namtichi maal jedhe ishii jedheen jechuudha. Ishii nan bu'a jedhee dhufee bu'ee maal jedheen abbuu jedheen haala kee bareedaa kanaaf si galatoonfachuun barbaadaa jedheen. Silaa zuurii irratti jedhe tokko sila waan inni naan jedhe utuu dhageesse namtichi sana utuun argee harricha wayii naan jedhe harreen ana ta'uuf isa ta'u. Ittiin agarsiisaan ture garuu namittiin sana nan dhabe na jalaa baddee na arrabsite silaatuun isheellee abbaa sana tun argadde jedheen jechuudha Abdullaa dhuma silaa nan agarsiisaan ture eenyu akka harree ta'e jedheen jechuudha. Argitani nama kana haala gaariidhaan gaafatti dhiyaatu amala namaa jijjiiruu dandeessa jechuudha haala namaa kana jijjiiruu dandeessa jechuudha. Kanaafiyyoo haalli namaa jijjiiramuu danda'a. Haala keellee jijjiiruu dandeessa. Ani haala gaariidhaan namatti dhiyaadha jettee jennaan haala gaariidhaan namatti dhiyaachuu ni dandeessa. Halas kanuma jechuudha. Kanaafiyyuu egaa obboleewwan kee ani amala kooti aarii nama luma saati nama arrabsuu nama lasaati kun amala saati sunis amala saati kanas gochuu hin danda'u kana gochuu hin danda'u waan akkasii irratti hin xiyyeeffatinaa obboleewwan wanti hin danda'amne hin jiru.
garuu ogummaa barbaada. Ogummaa barbaada. Argitanii ogummaa namoonni sun daldaltoonni sun ittiin namticha sana sammuusaa jijjiiranii maraachan akkuma sana wanti hundi ogummaa barbaadi. Ogummaawwan sun barbaadu immoo uumamaan kan argamutu jira. Barnootaan kan argamutu jira. Muuxannoodhaan kan argamutu jira. Kanaaf iyyuu kanarratti haa xiyyeeffannu. Isiniin jedhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.